Eessatti na tolu taana kun? Qalichi deebisi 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 gadi lafatti. Deebisi gadi lafatti. Deebisi gadi deebisi gadi lafatti. Ciibsas gadi lafa. Wanta ol kaasa. Rabbi sodaadhaaf lubbuun si keessaa ba'a inni si dhiibneen. Hoo. Taa'ee gadi lubbuun si keessaa ba'a. Inni isaan malleessa. Kanatti sii dabalamee jennaan tokko sii dhumate kana booda. Ittiin qabatanii qabeera. Taa'ee gadi. Taa'ee gadi. Bageen maa inni sababaa keenyatti lubbuu dhabaadhaani. Sababa kee ittiin sababa Yesuuf jedhee gaara kana keessa suura akkas isin jedhe akkas ta'u Yesuuf achitti du'aan hin jedhan miti amma. Hin darbin. Maggee rabbumaan. Hinuu rarraafnu. Fannifnu. Fidi haada wayii mee maaliin hiiname? Wanti ittiin hiinu jira. Wanti gaggabe illee ofi. Gaggabe. Akkam? Maal gaggaba amma kanatti? Akka malee dhohi. Yoo beela'e malee amma kanatti hin gaggabu. Maggee. Amma kanatti maal gaggaba? Maggee osoo wallaahi. Amma kanatti gaggaba? Ay. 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 Tanaa dhiibu. Haa dhiibu. Hin dhiita. Yusuf. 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 Qabi qabi gadi baas. Rabbiin yoo viidiyoo kana agarte. Qabi asitti gadi. Yusuf. Yoo viidiyoo kana agarte Yusuf rabbiin na rakkame. Maggeella rakkana. Eessa akkasii deemuu feeta ammaatti? Eessatti akkasii gannu feeta? Maal irraa feete? Yoo ati baate amma si haa baasu. Ay, kun akka asii ba'uun qabu lamu. Asii ba'ee waan waan tokko fayyadu asii ba'ee waan tokko akkasuma nu jedhu. Isaan abbee baay'ee. Singao. Humna situ fide asii si ga'e. Iya kan. Aku mana? Galgalli kee kana ta'a. Galgala kiyya. Galgala isaa galgala kiyya. Galgalli isaa. Galgalli isaa kana ta'a kunoo. Akkatti yoo si arge faayoo hin baasaa fi hin baasuun ilaala. Yusuf. Yusuf. Baasne amma hin baasne. Garamitti baasne kana? Hin darbina amma. Yusuf. Ala darbina yookaan. Qabi ayyeen baasne baasne. Biraa nama. Akkanatti as keessatti ajaa'ee haashamu. Yoo fedhe akkanatti haashamuuti. Maan nu gani faayoo baasaan jiru Yusuf waan ta'eef akkanatti ajooftee akkana shamxate. Bakkuma Yusuf kanatti. Kunoo waan asirraan nu geesse laa kunoo sadarkaa kanaan nu geesseetta. Kunoo argitee? Faayoo gadhiisuu diddee akkana nu gooteetta tu sitti himnu otoo sitti iyyinu. As keessatti nu fixaaru siin jennaan didde kunoo amma haala kana keessa jirra amma laali. Dhiiga keenya laali kunoo lafa. Yookaan asitti shamu. Dhiigni isaa naayyuu na tuqe. Kunoo dhiigni keenya kana fakkaata. Yusuf. Waraanni jara meeqaatamatu bakkee kana jira ammayyuu. Iyyadhu itti yoo si baase amma si haa baasu kaa Yusuf. Wanta ati na laaltu wayiitu hin jiru. Ol kaasayyuu. Yoo wal kaaya. Osoo akkanatti dhiigeeru ol kaasayyuu. Wanta osoo dhiigee jiru. Hey. Fidi fidi. Akkam ta'uu barbaade? Socho'uu barbaada? Taa'e. Eessa ta'e? Taa'ee gad ol inni gatiin gad taa'e. Sabbaa kee Taa'e, akkana shamta. Asitti bakka kana shamtanaan asii si fuudhu hin jiru. Taa'e. Dhimma shamta akkanumatti. Akkanuma shamta. Akka faayoon akkasii dararamte sana. Taa'e gatte. Sabbaa keetii haasaa. Maaf akkana olii tatasii? Keessaa ba'uu fi lubbuun. Keessaa ba'uu deemte. Kaa'e na waliin. Akkana kiyyaa kaa'e. Taa'e gad. Gad jees. Deebisi lafatti gad. Deebisi lafatti. Redaawwas. Keessatti ol ka'a. Shamta akkanumatti. Keessatti ol ka'a. Deebi gad. Itti deebisuu takkitti. Rukutamtee naan lubbuun si keessaa deemti. Akkana shamta bakka kanatti. Maal kun sarara? Taa'e gad. Keessatti ol ka'a ofiisi. Gad Taa'e gad. deemtu wayiitu hin jiru. Eessatti na tolu taana kun? Qalichi deebisi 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 gadi lafatti. Lafatti. Ciibsas gadi lafa. Wanti ol kaa'ata. Rabbi sodaadhaaf lubbuun si keessaa ba'a inni si dhiibneen. Hoo! Taa'ee gadi lubbuun si keessaa ba'a. Isaan balleessa. Kanatti sii dabalamee jennaan tokko sii dhumate kana booda. Isin qabatanii qabatan. Taa'ee gadi. Taa'ee gadi. Taa'ee. Magge. Waanuma magge tun godhu taa'ee gadi. Ati amma booda Taa'ee gadi. matarra na jirtu. Akkana na duuba dalainaani. Taa'ee. Eenyu? Eenyu? Ati maal feetaa? Magee Dhaggeeffadhu. gaafa Yusuf Dhaggeeffadhu. qabes. Yusuf maal? Yusuf iyyuu dibar kan akkas nu godhee dhiiga keetiin taphataa jiru kun. Yusuf akka Kan akkatti dhiiga kee gadi naqe kun Yusuf ituu kadhatamuu Yusuf faayoo gadi dhiisi jennaan gadi dhiisuu didee ati rukutamte kun amma dhiigni kee akkanatti lafa ciisa. Akkanatti dhiigni kee asii ajaa kunu. Hayyee nuti maal gooname? Magee Amma wanti biraa hin jiru Suleeman. Ati of barte yoo jajjabaatte mana Yusuf deemuudha amma walii gallee hundi keenya. Maal gootanii? Mana Yusuf himu waan goonu yeroo sana sitti himne, yeroo sana sitti himne. Yoo kana hin taane immoo sii dhumeera, amma sii dhumate, sii dhumate. Si dhumate. Asii ba'uun hin jirtu. Waliigallee sillee waliigallee akkuma nama makke waliigallee kanatti waliigallee Yuusufin bira dhaynee Yuusuf hin qabne, ati yeroo san nagaa baata ofirra gara barbaadde Yusuf nagaa qabameennan ati nagaa baata. Yuusuf qabamnaan ati nagaa baata. Dhaggeeffadhu, lubbuu amma lubbuuti siisaa gahaa jirtu Bakka Yusuf feete biratti. bakka feete deemtee jiraata. Yusufin ajjeestanii. Maal nutti qoosa Yusuf? Yusuf maal nutti qoosa? Yuusuf akka isinitti qoosun argine wayita reefu irratti Natti hin qoosne. Maal nutti qoosa Yusuf? Hin qoosne Yusuf. Quusaa jira maa gadi. In duuta kaakalaas yoo gara kennan deemine. Yoo duutan hin duutan malee faayoo gadi hin dhiisu jedhaa jira Yusuf. Haa ajjeesu, achitti haa Eenyu? ajjeesu faa. Hayyee, atis hin duuta. In duuta kaasillee asitti. Hin duuta gaa. Hin duutu. Ani hin du'u garuu. Hin duutu. Ee, hin du'u. Hayyee, lubbuun lubbuun. Waraana faayoo wajjiniin hojjedha malee kana booda hin du'u. Hin duutumi. Ee. Si garagalchaami. Isa namummaa isinii wajjin dadhabeera, isa obbolummaa. So waa meeqa isinii wajjin ta'eera kana booda. Waa Yuusuf jedhu. Kana booda. Feetu ajjeesi. Feetu akka feete godhi naan Hin jedhu. jenne Akka Yusuf barbaadu. akkas. Yusuf hin jenne Makkee akkas. tageenya totale kana naan jedhu. Ee, kana booda dhaggeeffadhu. Maggee shawwadame. Haasaan tokko hin barbaachisu bara amma kana booda. Maggee shawwadame. Sii dhumate. Akka feete Sii dhume. godhi naan jedhu. Shawwadamte. Yoo harka kennatte harka kenni. Yoo kana hin taane Hin kennadhu harka. asii gadi baatee waraana as jiru hin laalle, waraana faayoo fa'aa. Amma na- Waraana meeshaa wajjin as jiru hin agarre. Ani kana caala gartee. Dhaggeeffadhu, shukuxii mataa mataa jiraatti hidhatanii as jiru. Mee akkuma jirtu, mee ulaan, mee akkuma jirtu qofa. Maaliin of arga? Qabadhu. Maaliin of arga? Qabadhu harka kee ilaali. Abboo, dhiigni na jaara, dhiigni abboo nurraa gadi qaba. Naan hin qabatin. Maggee atinni akkanatti. Akkam? Isi jijjiirani maggee. Kunoo dhiigni kee amma dhiiga saree ta'e, dhiigni kee asitti usuu jiru. Osoo an si kadhadhu gara kee ya deebi'u. Deebi'u. Faayoo. Aboo, yoo du'ellee jannati gala barshee. Dhagge eenyu? Jaannata wanni ati galtu wayitu jira, akkana dararamaa jaannata galta. Akkana dararamaa kee jaannata galta. Gubbaarratti na darartan malee jannata du'ellee bar jannata hin gala. Jannata maalii? Diinii Islaamaatiin lolaa jirta? Yusuuf jecha akkas ta'aa jirta bara. Yusuf ilma namaatti bar. Yoo ilma namaa yoo ta'e Nama yoo haqaaf jannata kam nyaatta ree? Yoo Rabbitti amantee kaleessa qabaatiin waa tokko iyyuu wanta jannata seentu hin jiru. Kunuu jannatuma nama rakkate yoo rakkoo bira dhaabbate. Jannanni mana nyaataa sitti fakkaate? Jannanni mana nyaataa miti bar. Jannanni qaaliidha bar. Jannata masgiduma seenanii salaatanii ba'an shaayyoo. Ee, sana miti bar jannanni. Yusuf Qaali. maal taanati? Dhaggeeffadhu. Yusufiif du'aa jirta bar. Ati Yusuf jecha lubbuu dhabaarta. Lubbuu ta'e Yusuf yoo jecha baafatte lubbuu maal? dhabaarta. Yusufiif bakki inni jiru himte, lubbuu ta'e yoo baafatte maal ati? Ee, Yusufinis faayoodhaaf Rabbiin kadhanna malee nama ajjeesuun hin ta'u, na ajjeesin jedhiin faayoo. Lubbuun isaa lakkuma lubbuu tiyyaati. Faayoon ajjeesinii jedhiin Yusuf. Bar ati Faayoon Lubbuun isaa ajjeefamnaan illee lubbuu tiyyaa bar. Ani kiyya baafadhee ta'e isaa akkamitti Lubbuu namni isaa lubbuu lubbuu ta'e kee taanaan. illee taatu. Ati amma akka lubbuu ta'e baafattu hin taatu. Ani yoo faayoo Ani ajjeese gartee yoo faayoo ajjeese Yusuf jennee galu beeki. Isa dura dhabama malee isii mujrimtitti ajjeese inni illee du'ee. Ati illee jannatan kan jedhe, jannata illee kan jedhe. Mujrimtitti yoo taatu. Faayoon tuqiin kaatama waraana jala harkarta. Faayoon tuqiin. Sitti gad deebisa. Yusuf sababa kiyya, sababa isaatiif yoo du'an isii ajjeese. Waraana Faayoo jala. ajjeese inni illee du'e, ani illee du'e na irra hin kaadhu. Hatami Yusuf osoo duubaatee ani du'ee faayoo osoo ajjeese. Achi gattaa. Keessaan dhumne, dhiigatu keessaan dhumne. Lafatti hagayyaa yaaban. Asitti hagayyaa yaaban. Inni eessa qoy? Qabi, narraa qabi, narraa qabi, narraa qabi. Dhiigaan na balleessi narraa qabi. Narraa qabi. Narraa qabi. Dhiigaan na balleessite narraa qabi. Dhiigaan na balleessite faayina irratti bade. Dhiigaan na balleessite. Deebisi kan lafatti. Deebisi. Deebisi nan kaffalaa fi waa seenan bolii tatteef nan kaffalaa fi. Gaggabsinee biraan oote. Nan kaffalaa Akka fedhan haa godhanii. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Amma akkam goona beektaa? Soyyuu natti hidhatti. Natti hidhatti qabi gad harkisi. Harka walitti siina yoo gadi taa'u dide. Qolee haa dhiinu malee hin taane. Achi deebisi ciisi. Ciisi achi deebisi. Ciisi. Taa'i gadi nurra. Keessa deemaa. Taa'i gadi. Keessa deemaa. Taa'i jennaan deddeebine. Inni uffata na irratti balleesse. Kunoo iji kee akka badu si ta'u godhe. Kunoo kana hunda si ta'u godhe. Iji seennaan diddee olii tattala. An kana booda jara kana wajjin dhukkee sirraa kaasa yoo ta'uu baate. Akkana malee siin taatu. Yusuufin Yusuufin otoo jettu. Yusuufin yaa rabba osoo hin jedhin duuta Yusuuf Yusuuf otoo jettu. Amma gara keenya as deebi. Suleeman. Kana booda kitaaba Yusuuf Yusuuf jedhu dhiisiitii rabbitti amani. Dhugaa dhaabdu Yusuuf Yusuuf hin jedhin. Yusuf. Yoon du'e jannatan gala dhaarsa. Suleeman. Akka waan jannanni qoosaa ta'e mana Yusuufaa mana maatii Yusuuf seete jannata. Mana dhuganii keessaa afaan seetaati. Hayi. Bakka nyaatanii biraa deeman. Mana waan qoosaa ta'e waan maallaqa qabatanii olitti seenan se'ee bara. Ittiin qoofamu jannatan. Akkana sii taate. Yaaduma duuta malee. An siimeera garuu. Akkana malee wanti sii ta'an jiru. Takkaa sii qabamee guyyaa tokko yaa Allah jedhu hin dhageenye. Yusuuf malee. Yusuuf dura baasee ta'uu qabdi. Yusuuf miti kan si baasu Rabbi. Yusuf hinuyyuu yoo ganaa akka kee kana hin godhin. Inni iyyuu gaafa qabame yaa Rabbi yoo jedhee ba'a. Kana malee furmaanni tokko hin jiru. Otumaa Yusuf jettu si keessaa ba'uu deemte si. Viidiyoo ta'an agartee fi yaada Yusuf. Itti mi amma dafii. Erga dabarfadhaa. Amma taasise jabaadhuti. Yoo isaan viidiyoo sana gadhiisan hin agartee yaada. Faayoo gad hin dhiisee. Faayoo ajjeese. Faayoo ajjeesee daabar. Ima duuta atillee. Yusuf. Ima duuta. Faayoo waan si goote illee hin beekta waan nu goote illee hin beekta. Faayoo ati ajjeeftee. Ayee dubbadhu. Ima duuta atillee. Si keessaa dhuma dubbadhu Homaa fiti. ittiin gaabbu an du'a tiyyaaf Yusuf faayoo mara. Dubbadhu fiti. Amaanaa sitti faayoo ajjeese Yusuf. Lubbuun namaa ba'aa yoon du'e jannatan galan jedhin namni jannata galu hin jiru nama ajjeese. Yusuufis yoo faayoo ajjeese jannatan galu jannanni qoosaa miti. Lubbuu namaa rabbi malee kan oomishu namni oomishuu hin danda'u. Gatiin lubbuu waan biraatiin hin madaalamu. Lubbuun lubbuudhaan deebi'a.